Achi nuu galte. Isin ammoo waan xiqqaan isin maal jennaan, Arsiin dubartii jaalatti, maal dubartii nu bicha jaalatte, isinuu maal jechuu waan akkana. Ee wallaahi. Gaafa tokko dhangaggoo dhayneeti. Dhangaggootti achitti gaafa dhangaggoo waan jedheen, mee namni dubartii jaalattan jennaan, namni akkuma jiruun baase, biyya Harargee bichaa mire. Laa ilaaha illallah, haganumatti Arsii taatanii jee. Hoggettee bishaan maan naa kennite. Aaran seeyinaa ammoo walitti himnee ooyifii godhuu qabna. Maqaa daawaatti yoo Antoophiyaa irraa lafa tana dhufu, asitti ijoolleen keessaa na hambifte sheek. Aaruu qabuumaa oorruu tiyya. Ni balleesse. Abdurrahmaan Daawaa jechuun ana na baradha. Abdurrahmaan Daawaa maqaa kiyya barattanii, Harargeen ammoo Jimmatti Abdurrahmaan Toohidaati naa baasa. Walgahii olomaani marti jirutti. Harargeen ammoo Abdurrahmaan Dawaa naan jette. Gaafa firayni biyya balleesse, namni hawaasa awadaayii walitti deebise ana. Uf dhaaduuf hin jenne. Asitti ijoolleen daawaa na dhooggatte immoo. Afoytu lillah. Garuu na beekuu dhabulleen malaa, Abdurrahmaan nama oorruu daawaa malee hin qabne, yoo isin na dhooggattan maan mufanne ishee? Haqii mufadhe moo isin miidhe? Mee ijoolleen Harargee harka baasa. Haqa mufadhe moo isin miidhe anam? Waan kiyyaaf mufadhe. Hin dhageetta? Gaafa olomaa akka Itoophiyaatitti olomaa keennatti muranii Jibriil samii dhufu daawaan godhu jedhan. Ani nama ganama san guyyaa san abbaa duulaa harka qabee daawaa Islaamaatiif nama borumtaa Lammaa Magarsaa bira dhaqee daawaa Islaamaa eega olomaa dhooggite Oromiyaa irraa sabbari. Kursii kanarraa sabbari jedheen, alhamdulillah. Hin beeka olomaan Harargee guutuu. Haji Tawfiq Abdallaa gaafadhu. Sheekh Adam Tuulaattu jira gaafa san. Warra wajjin itti deebinee abbaa duulaa dura dhaqnee maskiinni keessan keessan jechaa hawaasa keenyaaf iyyannoo olomaa keenyaa bakka foosise. Hedduu mufadheeti waan biraalleen godhu, obbo Diyoollee numatuuyyuu eegasan ijoolleen tun jam'iyyaa ufiititti gartee nagatte, du'aata keessaa nagatte, maqaan an lafa tana dhufeen daawaadha, isin ciniineetuma gala jedhee Rabbi isin baase, amma isin dhiise. Afooytu lillaahi. Haquma mufadhe sheek. Waan mufadheef illee haqatiyyaaf mufadhe, maqaa diinii na dhufe maaliin anni umrii nama na dura jiru jira, du'aanni ijoolleen bar Qur'aana qaraate malee na dura hin jirtu. Gaaddifni keessanuu na dura hin jiru. Shee Anwaaruu na dura hin jiru. Maa sheeka isin na dura. Afooytu lillaahi. Haga afaaniin dubbadhu kana garaan nan ga'u. Rabbi isin haa tiisu. Ilmaan teenna Rabbi isin haa tiisu. Daawaa yoo goonellee isinumatti goone, waa jinnitti gooneemi. Isin waan nurraa fuudhee sheeka nu godhe, afooytu lillaahi. Haqiiqatti warra gannu hambisellee jazaa Rabbi haa deebi'uufi, akkuma reef isiniin jedhe kana waytana hambisanii asiifuu nan hambifne, kuni biyyi qananii haadha isinuu qaba, biyya dheengaddara hin eegalle kaakumaa jedhanii ganda saniif ganna nu hambisanii, warri gan nu hambisee gaafsanis waan jedhe, akkuma isin hin jenne, garee warra ulamaa'a Naayiroobii mari'ataniitiniin ummanni dubbifamin isaanii isaan dubbifta jedhanii, wayita nu qophoofnu immoo xiqqoo sodaachisa karaan jedhanii turre. Amma dheengadda Rabbi lafa sanis nu fide, ammaan isinillee baga walitti deebine. Afoytu lillah. Walkaazimiina algeyza walcaafiina ani nnaasi wallaahu yuhibbu almuhsiniin. Dura isin komadhee, amma kuno harka kiyya argitu, harki kun il afoytu lillah. Akkaan isin komadhe isin immoo beeytanii, namni yoo nama tuffate, Shee Anwaar nama isatti mufatellee hin beeku. Akka mufadhe beeytu isin beeyta, Shee Anwaar hin beeyta. Dhiifama, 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 dhiifama. Akkas insha Allah Rabbi kayrii nu haa waffaqu, barakaa Rabbi nu haa godhu. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Assalaatu wassalaamu alaa nabiyyinaa Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd. يقول الله تبارك وتعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. أيها الشباب، yaa ilmaan dardarranii, afaanuma lama dubbadhaa. Bakkeen dhufne bootaa asirraa ummanni keenya biyya alaatitti illee fayyadamu. Masgiidni kun masgiida asirraa halqaa namni hedduu dabarsaa ture. Halqaa ilmi dhufnee homa xiqqoo isiniif dubbadha. Hin dhageettanii waan dubbadha. Guddisee iyyuu an nama jaarsaati jechaaf lash godhe. Kanaaf obboleeyyan tiyya, يقول الله تبارك وتعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Rabbiin keenna murtii dabarsee jira. Gabroota ufiitii dhaame. Rabbiin keenna dhaamsa dhaame keessatti: ألا تعبدوا إلا إياه, namalee nam tokkon ibaadinaa, ana malee nam tokkon gabbarinaa, namalee nam tokkon kadhatinaa jechaa dhaamsa dabarse Rabbiin kiyya wasiyyaa gabroota ufiiti. وبالوالدين إحسانا, haadha abbaa keessanii tola oola. Maaliif Rabbiini ana maleen ibaadinaa jedha? Nama biroo ibaadutu jiraafi shirkii tanatu hedduu alam keessa jiraafi. Ambiyoonni ergamte guutuun tawhidaan ergamte. Wanni da'awaan itti godhame, wanni namuu itti waame, bakkee tawhidaa kana keessatti cufti warra karaa nabii irraa dabee guutuun bakkeen inni itti laamshaye, ka islaamummaa himatee yookaan firaqaa fi xuruqa keessa jiru guutuun, bakkeen inni itti laamshaye bakka aqiidaati, bakka tawhidaatitti laamshaye. Namni hedduun warra tawhidaan fayyu Rabbi nu haa godhu, warra لا إله إلا الله walitti fayyu. لا إله إلا الله n kalimaa ambiyoonni ergamteen. Isii tana jabeeffadha ijoolleetii. Bakka baqattan kanatti Rabbiin akka waliin dhabne. Maaliif kana jedhe? Namni hedduu waan gaafa biyyaa warri isaa godhatu qabatee duuka deema. Ameerikas dhaqu shirkiin nama duuka deemti. Xaa'iraa yaabbatteetu Makka dhayxeef siin jedha. Nama ganda Makkaa dhaqee achumatti waan hadraa dubbatu jira. Makkaan dhaqee waan Sheek Huseen dubbata. Wanni toohinni haa jabaatu jennuuf kana mara keessanuu qeerroo wanni isiniin jennu: Rabbiin tokkochoomsa, Rabbirra waa barbaada, Rabbirra risqii barbaada, Rabbirra nagaya barbaada. Nama nagayaa taya, maqaa gaarii baafadha. Rabbi isin maraa haa tiisu. Biyya qubattan kanatti nama kheyriin qubatee, kheyriin bayee, kheyriin galuu Rabbi isin haa taasisu. Meeti harka Rabbiin jala qabadha. Rabbi isin haa tiisu. Isin diin tiisu, Rabbi isin haa tiisu. Isin dhararraa uf tiisu, isin zulmirraa uf tiisu, isin horoo haraamaa irraa uf tiisuun ta halaalaatiin Rabbi isin haa tiisu. Barakaa Rabbi isinii haa godhu. Kanaaf du'aayilleen ibaadaa Rabbiiti, ibaadaadha. Salaanni ibaadaa Rabbiiti, toohida maleen ta'u. Hajjiin ibaadaa Rabbiiti, toohida maleen taatu. Rabbiin salaata wayta dubbatu: ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن يسلم وجهه إلى الله, namni fuula ufii Rabbii masakame, وهو محسن jechuun وهو موحد, haala toohida qabuun namni salaate. Toohida malee hoo, toohida malee salaanni fuudhama? Hin fuudhama. ومن يسلم وجهه إلى الله, namni fuula ufii Rabbii masakame, وهو محسن, haala toohida qabuun ka muwahhida ta'e, ka Rabbiin tokkochoomsu, فقد استمسك بالعروة الوثقى, dhugaara ra'ee haada hin cinnetti. وإلى الله عاقبة الأمور, deebisaan dhumaa Rabbiif, gara Rabbi deebinanu. Kanaaf ijoollee ta'e, Rabbiin tokkochoomsaa, tawhiida jabeeffadhaa, diin keessan jabeeffadhaa. Diinal islaamiin ummata diinii islaamaa qabun nuhi. Waan reef shayni jedhan dhageettanii jirtan. Rabbi waan jajjaba nurra kaayee waan jabduu nuu kenne. Ruuhii nurra, warra mu'mintootaa ruuhii kennaa jannata fudhaa jedhee, warra ruuhii kennee jannata fudhatu jira. Qabeenya kennaa jannata fudhaa. Warra jannata kenneetiniin immoo eenyu duniyaa kennee jannata barbaadu jedha. Kanaaf wanni isiniin jedhu, Rabbiin haa sodaannu, toohida haa jabeeffannu, laa ilaaha illallah tana namni marti isii tana haa hubannu. Kalimaa namni isii tolfate jannata galu, kalimaa namni isiin jalaa badde azaaba galu, kalamaa Rabbiin ambiyoota cufaa isirratti wal tareessee taraan isiin ergamte. Ambiyoonni ergamte guutuun toohidatti waamte. Cufti ambiyaa laa ilaaha illallah irratti yaaman. Laa ilaaha illallah ati immoo jechuu malee namni garii gatiin beeyne. Biyya teennatti hin beeytanii, laa ilaaha illallah jedhaa hadraa waliyyoota jala deema. Laa ilaaha illallah jedhaa Sheekh Huseeniin jala deema. Jira moo hin jiru? Islaamuma akka keenya salaatutu moylidaa dadhaban. Islaamuma akka keenya salaatutu xariiqaa harkaa qaba. Eega laa ilaaha illallah fudhatte waan mara lafa kaa'e. Laa ilaaha illallah miftaahul janna. Jaannata qofaa miti, islaamummaallee isiin seenan. Namni yoo salaateef islaama hin taa'ama. Tayaa ijool. Namni yoo salaate islaama hin ta'a. Ka islaamummaan qaba. Walaakin laa ilaaha illallah jedhu malee islaama hin ta'u. Isii yoo jedhe namni islaama seena. Warra isii tolfatu Rabbi nu haa godhu. Laa ilaaha illallah warra tolfatu Rabbi nu haa taasisu. Nama laa ilaaha illallah gatii baratu. Laa ilaaha illallah Rabbiini ufii jedheet ufumaa ufii ragaa bayee jedhaa jedhe. Shahida Allah annahu laa ilaaha illaa huwa wal malaa'ikatu wa ulul ilmi qaa'iman bil qist. Laa ilaaha illaa huwa al aziizul hakiim. Shahida Allahu ta'ala li nafsihi binafsihi. Rabbiin ufumaa ufii ragaa bayee annahu laa ilaaha illaa huwa. Ana malee Rabbiin dhiboo hin jiru, haqaan gabbaramaan na malee hin jiru jedha Rabbiin keenya. Akkuma san ammoo warri ragaa bayeen malakaalleen kanuma ragaa baate tokkummaa Rabbi. Wa ulul ilmi. Warri ilmii Rabbi kenneef illee ragaa na malee gabbaramaan hin jiru jechaan ragaan eenyuunfaa ta'e ulamaa Rabbi ilmii kenneef. Aalimman teena Rabbi haa tiisu. Warra aalima irraa waa fudhatu Rabbi nu haa godhu. Mee aamin jedha. Nama ilmii qabu jala deemu Rabbi isin haa godhu. Nama gartee eega saniitti immoo ufiin deemuumi warra hawaa ufii jala deemuumi nama wal jala deemu Rabbi nu haa godhu. Warra diinii Islaamaatiin deemu. Warra basiiraa irratti deemu. Warri hawaa Rabbii warra hawaa jala deemullee hin arrabse. Afara'ayta man ittakhadha ilaahahu hawaahu fa'adallahu Allahu alaa ilmin wa khatama alaa sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala alaa basarihi gishaawaa. Rabbiin keenna maal jedhe? Afara'ayta, mee naa odeessaa, nama gartee mataa ufii Rabbiin godhatu, fedhima ufii, homa ufii jaalatu Rabbiin godhatee jala deemu, Rabbiin dhiisee. Afara'ayta man ittakhadha ilaahahu hawaa fa'adallahu Allahu alaa ilmin, warra odoo beeku jallate, warra beekomsa wajji jallate, fakatama alaa qalbihi, alaa sam'ihi wa qalbi, warra Rabbiin qulfii itti godhe qalbii isaatiif ija isaallee, warra gartee eegasanii ijji isaa banaa, warra gurri banaa, warra qalbiin banaa Rabbi nu haa godhu. Nama ilmiin qalbii ufii banatu Rabbi nu haa godhu. Firaqa irraa Rabbi najaa isin haa baasu. Aamin jedha. Firaqa, namni yoo firaqa ta'e nama maraa hafuura ulatee, akka kunoo namni garii yoo meeshaa bitu taarika laalu ta'u, ulama'a taarikaa warra lafatti gatee ulama'a jibbu jira. Dhibee san Rabbi isin hin dhibin. Mee aamin jedha. Dhibee firaqaa Rabbi najaa isin haa baasu. Dhibee xuruqaa Rabbi najaa isin haa baasu. Sila aamin maan jedhe? Rabbi isin haa fayyisu. Warra Qur'aanaan waliif fayyaa qabu Rabbi isin haa godhu. Warra hadiisa Nabi Muhammadii waliif fayyaa qabu Rabbi isin haa godhu. Nu maraa Rabbi nu haa fayyisu. Warra hawaasaa walitti fayyaa qabu Rabbi nu haa godhu. Nama laa ilaaha illallah walitti qabame, obboleewwan ufii addaan hin qoonne, qalbii tokko walitti qabee wajji jiraatu Rabbi nu haa godhu. Tokkummaa Rabbi nu haa waffaqu. Dhibee gosummaa keessaa Rabbi nu haa baasu. Ganda keenna caalaa, irrana caalaa, badda alaga caalaa, diin nama Rabbi amanen nama caalaa Rabbi qalbiin nu haa darbu. Inna akramakum indallaahi, ilagaa Qur'aana nu martuu hin qaraana. Inna akramakum indallaahi. Aadaa keennatti immoo maal jennaa? Natuyyu biyya teenna ta'e irranaa kunoo biyyuma gosa gosa hedduu waliin makaa jirranu, warra Uraagee ta'ee Silxee hin dubbadhaa. Namni martuu maal jedhe? Nyaa cawaaneñ. እኛ የሞያ ሞያ ያለ ቤተሰብ ነኝ warra jedhu jira. Namni akka ati jettu duniyaa waliin taru, bareedumaa waliin taru, wanni nama wal dabarsu maal? Maal jara? Islaamummaa wal nama dabarsa. Sodaa Rabbiitti wal nama dabarsa. Warra sodaa Rabbii tanaan gartee isiin ulfaanna jedhee sodaa Rabbii jabeessu Rabbi nu haa godhu. Warra karaa risqitti gahuun irra deemu Rabbi nu haa godhu. Karaa nagayaa malee Rabbi irraa waan argatan, karaa risqii argattuun illee karama Rabbii kana. Namni gariin biyya tana ka dhufe carraa wayii eeggataa dhufe, ofiin hin dhufne. Namatu ala jira. Nama immoo eegaa fidee jedhe, namtichi alaa waame sun dadhabee amala isaa silkiillee jalaa cufatee jira. Haasofni kiyya amma isin dhibe. Ameerikaa deemtaa hikoottu jedhee yoo ayi dhufe, qaallichi akka inni jedhetti namni akka namni yoo namni nama badaa ta'ellee nama horatu Rabbi malee hin jiru. Eegaa ayi dhufe yookaan ammoo sijaaraa dhuyde jedhaa yookaan caatii qamaate jedhee itti aaressin waa itti erguu dhiise. Silkiin irraa citte moo hin cinne? Maral si himaa, ati yoo silkiin nama Ameerikaatiif Awurooppaa sirraa citte, asiin ol hidhadhu silkii ta'e. Narraa fudhatta moo did? Mee namni fudhatte? Yoo silkii asiin ol hidhatte, odoma warri Ameerikaa sin dhaqqabne riskiin si dhaqqaba Rabbi. Rabbi isin haa dhaqqabu. Karaa Rabbiitiin horuun barbaaddani. Toohida jabeessa. Nam tokko afaan maqaan dhahina, yoo waa nagadattanillee, yoo waa dalaydanillee, yoo buna dhuydanillee, yoo du'aayii kadhattanillee, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم jettanii du'aayii wayita kadhattan, akka nama waa murteessuun kadhatin, akka kadhattuu kadhadha. Wanni sun nu haa taatu, ee nu haa taatu, murti moo kadha? Kun wisaaneedha barku, wisaaneedha malee kadhaan jaabu. Kadhattuun akkanan kadhatu. Rabbiin kiyya wayita na kadhaa jedhe akka itti isa kadhadhu tartiibarra nu kaa'e. ادعوني أستجب لكم, na kadhaa isinii awwaadha, na kadhaa. Akka kadhattuu akka taanu nu kararra nu kaa'e. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Warri kadhaatii irraa boonu, الدعاء هو العبادة, du'aa'iin ibaadaa Rabbiiti. Namni biroon kadhatamu. Warri hadraa kadhaa haqan godhatu. Hadraa kana anama amma Keeniyaa jira barshee. Gaafa tokko fal'aana dhayne. Fal'aana itti dhayne, ulamaani maratu achi wal gahe. Gaafsa rahmatullah Shee Adam Tuulaa, Dr. Jeelaan bira jiran Finfinnee, achiinatti gabbilbilanii, Shee Abdurrahmaan, ati amma hadraa kanaan dhiiftu. Hadraa kana kaafteetini warra saalihii nukkaaftaa Rabbii jedhi. Yoo san dubbiin Shee innu Ahmaddiin faa harka jirti, kaa Oromiyaa akkuma jirtuun Itoophiyaanu waan hadraan tuqinnaan jedhan. Hin dubbadhu jedhe, maal rakkadhee waan hadraa dubbadhu. Eessaa kaase hadraa beeytu? Warra Nabi Nuuhi irraa kaase hadraa. Warra Nabi Nuuhi, warri Nabi Nuuhi hadraa qaba moo hin qabu? لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا, maal jetta bo, ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا. Achirraa gadi jammareetiin tagorra Laati Uzzaallee taganda nabii kennallee keessa gadi bahee, achumaan amma gadi kaleesseetuma dhiisi. Walii galte moo hin galle dubbii? Adaa hadraan garasii dhufee jedhan, ka asiitii miti. Garasii ka'e hadraa. Achirraa ka'e. Guyyaa gaafa nuti hadraa irraa namaan, mee namni Rabbi harka baasaa jedheen, sheek namuu hin baase beeytu. Warri hadraa jennaan hin dide namni. Warri hadraa as keessa jiramu hin jiru, yoosa hin jirare. Bakkeen fal'aanaa bara. Abaadiri achiin gama jiraa bara. Bobaasa warra sheessaalii jiraa bara. Mee warri hadraa harka baasaa jennaan didde. Baga diddan jedhee, waan hin kontirobaandii. Warri Rabbii jennaan namni guutuu nu baase. Mee warri Rabbii harka baasaa. Mee baasaa amma namni Rabbi. Maqaa bareeda kana namni didu hin jira. Ah! Wallahi akkatti nama Rabbii ta'e hin beeka. Bari yoo kama akkuma feene jirru, nama Rabbii ta'uu hin barbaanna. Yaa Rabbii, nama kee nu godhi. Nama Rabbii jennaan tokkochi hin dinne ishee. Maali jennaan, Rabbitti irkatuu barbaanna. Rabbi nu haa irkisu. Guyyaa gaafa sanii wayita akka jedhu, biyyi sun waan nuun jette, rooba barbaannaa jedhan ganama nutti himanii. Wayita isaan nama Rabbii, Rabbitti nama Rabbii jedhanii akkatti harka ol baasan. Akkatti baasanii beekan. Rabbii malee homattuu na jamtanii jedhee gaafadhee na jam. Hadraa hoo jedhee nama. Maal irra si gaffidee wayi kana tuquun hin hajamnu jedhan abbo. Maarree ani waa isinii kadha. Egaa hadratti na jamne Rabbiin isinii kadha rooba. Rooba kadhannaa harka keessan achirraa gad hin deebisin Rabbii kiyya. Warra si malee hin barbaannu jedhe kana. Roobaan naa keessummeessi yaa Rabbi. Akka harka ol qabate kanaan namni martuu harka Allah hin jala qabate taarikatti beekamaadha walgahii gaafa fal'aanaa jedhaa gaafadhaa ganda Shee Aliyyii fal'aanaa. Shee Hasan Laga Hamaattu jira. Shee Usmaan Dirree Xayyaaraattu jira. Shee Hasan Dhangaggoottu jira. Sheek Abdullaxiif Mattahaattu jira. Olomaa'anii Harargeen qabu kun hedduu jira. Rabbi haa tiisu mara. Aamin jedha. Achitti rooba nu affeere Rabbiin olomaa achitti bayisa. Waan Rabbi nu gammachiise roobni hin jiru bona sanyiin nurraa badde nuun jedhe biyyi ganama. Saa amma ani harka isaanii kana qullaa na jalaan deebisiin jedhe odoo saa daqiiqaa 10 hin gahin nuu roobe sheek. Asii dhufe odoo hin jedhin rooba Oromiyaa wal ga'u roobe. Qissa wayiitu jira rooba kanarratti ani borumtaa daawaa qaba hadaamarraa namni wayii awadaayitti daawaa wal geennee guyyaa alhadaa nu bira koottuu naan jedhe. Maa daawaa qabnaa Shee Aliyyii Caat'ee ganda Shee Abdurrahmaan Daamota taa'e. Hin beeytanii gandi keessa. Nu bira koottu mee sheekatu rakkoo qabaa rabbitu si dubbisee waa guurtaa fi sheekaa naan jedhe ibboo darsaa wayii. Abboo ani hin dhaqqabu achi deema. Sheeytichi waan naan jedhe an amma karaa ciisaa mee akka ati narraan tartee galtu si laalaa naan jedhe. Galgala kana wayita achii kaane ani Adaamaa galuu hedaa wayita ani dhufu eenyu Haramaayaa bira taree magaalattii jidduu san tartu eega Haramaayaa ol tare maal? Addeellee moo maali? Akkasiin yoo addeellee ga'u roobni gaararraa dhufe karaa cufe. Halkan karaa dhaabataa bulle makiinaa keessa. Darasichi karaa ciisee miire. Borumtaan Shee Aliyyii Caatee bira deebi'ee alhamdulillah. Shee Aliyyii Caatee ijaan hin argu isin hin beektan. Rabbiin amma akiraa deeman na fakkaata. Amrii ta'anii Rabbi haa araaramuuf jaa. Akira isaanii deebinee waa guurre karaa ciisee bar sheetichi. Yoo karaa ciise bishaan gaaraa dhufee karaa kutee bulee ganama achi deebi. Akira yaa ijoollee teen waa'ee hadraatiif isin hin jedha. Namni hadraa qalbii tee keessaa qabdu ka abbee si dhaame irraa ol ka'ii gara Rabbii deebi. Namni dhara aslii dalaydu dhiisi. Saahiba badaa namni qabdu dhiisi. Ka nama hamataa oolu, ka nama arrabsaa oolu biraa deemi. Nama nagayaa harka qabadhu. Olomaa'aa wali hidhami. Sheekkotaa wali hidhami. Hin fudhatta moo hin didda? Maal jettu? Du'aayii ani isinii kadhu Rabbi ol isinii haa fuudhu. Wal hin qoodinaa. Wal hin jibbinaa. Jibbaa wal hin barsiisinaa. Biyya ambaatitti baane moo hin baane? Namni amma walitti qabame kuni yoo gaafanne ka Harargee illee biyya keessaa mara malee bakka tokko godaanee hin dhufne. Ka Arsii illee godaanee hin dhufne. Ka Jimmaa illee godaanee hin dhufne. Garagaraa waliin nu qabe Rabbi. Waliin nu qabe moo hin qabne? Eega Rabbi waliin nu qabe fira ta'uu qabdanii obboleeyyan tayaa ukuwwummaa Islaamaa jabeessaa. Barakaa barbaaddan moo bala? Maal jettu? Namni ganda ufiititti nama diigu bakka fedhee deemu diiggaan dhiisu. Amala biyyaa san namni hin dhiisu bara. Namni biyyatti sijaaraa dhugu Keeniyaa seeneef hin dhiisama. Makkattuu ima dhuga. Dhokatee shintibeetii seenee dhuga. Achitti bara zaahiran dhuganiimi. Haramarraa bakka hammaamaa bakka fincaanii achitti dhuganii bara achitti. Yoo badheen bahin naannoo haramaa sanitti namu hajjii dhaqetu achi ol seenee bakka fincaaniitti dhuga. Haasawni isinii gale moo isin? Amala ofirraan gatan garuu wanni gatanii maali jennaan nama diinitti saahiba taya. Olomaatti of makaa. Hatta abbaan feete dawaa asii fudhattu maleen oofin. Warri garee illee, warri gamtaallee, warri waliin waa dalaydullee, namni dalagaa halaalaa dalaydullee olomaatti hidhami. Nama diin wajji deemi, addan deemin, mataa keetiin hin deemin. Wanni ilmaan teenna isinii dhaamu kana narraa fudhattan moo na aartan? Mee afooytu lillaahi. Afooytu lillaahi. Dhugaan jettanii? Isinummaan walii jedhaa bara. Tiyya dhumte maa lama deebi'a. Fixadhe ofirraa baga dubbadhee fixe abboon. Fixadhe dhiis sheek. Tokko abbaan madarakii si himi. Kottu amma wal ziyaarrame. Shee Anwar bar simaaf na ziyaare malee innoo maal balleesse jeeni miskiina. Oo takka. Afooytu lillah. Hayyaakumullah. Maaliif jennaani, an dhugatti an saahiba ulamaa Harargeeti, sheek. Sanuu guyyaa rakkoo har'aa miti. Gaafadha sheeka, guyyaa lubbuu gaafa gartee rakkoo Habaashaatiif nama gurmeessaa jedhananii ani Kombolcha ture, sheek. Warra Ahbaashaan barbaannu, warra Majlisul Aalaa duraanii jechaa, nama 27,000, 27,000 harka katabsiisnee federeela finne, sheek, eenyu Oromiyaa finne. Gaafadha, achi dhaqee wayita rakkoo san kitaaba Ahbaashaa, taarika walii beekuu barbaachisa. Kitaaba Ahbaashaa namni tokko hin deemu, risaalaa Dr. Jeylaan. Ani gaafsan mawsuu'a mujallada 2 olomaa Harargeen qabdu masgida Araattanyaa halkan, sheek, halkan shugguxii hidhee deema. Yoo san taraa qaalluu miti ani. Mudawwarri amma godhan kun hin jiru. Jakkeetti godhee, leatherii, akka namni nan beeyin wannoo ayyala maradhee, fooxaa uffadhee, amaamaam kuni baraa wayita quufaati. Afaan kiyya hidhadhee, halkan ishaa'ii salaatee Adaamaa bahee, Araattanyatti wal gahee, mashaa'ika Harargeen bayaa qabdu. Mashaa'ika Harargeen bayaa qabdu guutuu achi walii qabee itti goote. Mawsu'a diddii Ahbaasha guyyaa rakkoosa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Guyyaa diinii Islaamaa biraa nu ari'uuf ka'an san. Gaafa caffee Oromiyaatitti illee ol waamanii olomaa kana nu wareersanii nu ari'aa jedhan. Gaafa abbaa duulaatiin Sheek Adam Tuulaa akkana jedhee, Sheek Adam Tuulaa abbaa duulaa an waggaa 50 ol qaraasise. Darasaan kumaa gadi na biratti hin argamtu jee. Takkaa namni na biraa qara'ee bahu nama tokko waan goone. Amma immoo anaa qaraasisu kanan qaraasiftuullee jedhanii na harka qabanii. Wanni gartee nu rakkise diinii kana waggaa dheeraa wajji turre, waan goonu dhabne isaan jennaan, abbaan duulaa, "Aabboo, duraan darasaa meeqa qaraasifta?" "1000 qaraasisa" jedhee. "1000 sanitti tokko ana lakkaayadhu, namni si dhooggu hin jiru" jedhe. Ebboo haga an argaa kanarra jiru. Guyyaa gaafsaniiti dubbiin guyyaa falmata diinii Islaamaa gamtaa taaneef falmanne. Isin amma baraa namni Harargeen Arsii duuka deemuun hin ta'u jettan, Arsiin Harargee duuka. Nuti gaafa rakkoo san Jimma kan hafne, Wallagga kan hafne, Wallo kan hafne, olomaa bakka tokkoo nama lama lamaan fuune, guyyaa murtii nu dabarsanii wannoo kana narraa cufiyyu. Guyyaa murtii olomaa irra dabarsanii ilma namaatii Jibriil yoo goflaa ufiitiin jedhe Bo Ahmadii. Akkana jedhaa gadi dhufe, abbaa duulaatti wal bira taa'ee, Lammaa Magarsaatti wal bira taa'ee, guyyaa gaafa jiruun nutti fokkatte. Jibriil yoo goflaa ufiitiin gadi bu'e imaama ta'ee salaachisuu hin danda'u. Hin dhageettani? Imaama ta'ee salaachisuu hin danda'u. Nam tokko qaraasisuu hin danda'u jettee murtiin nurratti harte. Galgala har'a murtii tana dabarsanii, ani immoo ganama ka duniyaan beeytu bara kijiban himu. Waytii nabsee teenna tanarraa baanee karaa galluu wallaallee nu gaafsan joon. Wajjiini harka tokkoon namni gaafa san akka abbaa duulaatti deebi'anii dubbii tana dubbatan godhee wali qabe eenyu? Olomaa asaniif aanjaa aanjesse Shee Hajji Ibraahim kana ka har'a Rabbi achirra baase. Rabbi isa haa tiisu. Kanaaf wanni isiniin jedhe, gam wal qooduun barakaan qabu. Nu gaafa rakkoolee wal hin qoodne, diinii kana waliin falmannee milkoofne. Arsii ta'ee, Jimma ta'ee, Harargee ta'ee, Wallaggaan ta'ee, Walloon ta'ee, warri diin waliin bahee godina mararraa nama lama lama fuunee, ana gaafsanii Abdurrahman Haafu jedhanii nan murteessan, sheek. Maali jennaan, inni nu ficcisiisaa, daanyota biratti illee inni lola isa nurraa hambisaa jedhan, sheek. Warwaadhee dhaqe, maal jedheen, "Hin dubbadhu, namni biraa haa dubbatu, nama dubbatu kenna, ana anuma na fidaa" jedhee, "Yoo Rabbi na dubbise hin dubbadha yookaan hin dubbadhu. Haa dhaqu kaa dhiisaa" jedhanii namni gariin narra lolee dhaqe. Wayita dhaqeetiin hin jedhe, nama mara dubbisanii, abbaan duulaa achumatti na laale, "Abbaa Abdurrahmaan, tokko ka dadhaban sii miti, hin dubbattu" naan jedhe. Rabbi na dubbise moo, sheek? Dubbisuu kana keessatti maal fuudhe eehama? Waajjirri kiyya kun keessani, waan gaafsan abbaan duulaa jedhe olomaa. Waajjirri kiyya kun keessani. Bitaa deemtanii mirga deemtanii. Masgiinni keessan keessanii maaliin keessanii gaafsan arganne ka jarri awaajii nurra baafte. Wanni hin jedheef, namni gamtaa harka tokko yoo deeme waa argata. Ammallee harka tokkoon deema. Waraqaalleen gad dhufa Ameerikarra. Waliin qoodina. Waraqaa barbaaddu? Mee namni waraqaa barbaadu? Eessa? Yoo asiin tolfatin takkallee Ameerikaa eega jettee asumatti hin du'in, asumatti duuta. Asii tolfadhu. Rabbi walii gad. Ufii walii gad. Qotiyyoo wal qottu lafan qottu. Namni wal ta'ii hin qabne du'aayiin isaallee hin qeebalamtu, barakaallee hin argatu. Wal gowwoomsuu irraa baya. Nama as keessaa isinit dhufe, nama zarii hin qabnellee ufuma qaba. Gosaan waliin qoodina. Ebalu gosa kana, namni gariin waan biriin Rabbi isan moqqorre. Nama kana hafuura ulatee akka namni gariin beeyta waan hafuurri ajaa'uwaa itti kalaaya. Nama hafuurri gosa isaa malee gosa biroo ittiin urgoofne jira. Laa ilaaha illallah yoo qabaate maal irraa goota? Jaartii teetii kan nama olii ga'ooftu. An dhuguma jaa, wallaahi. Ni balleessa ishee anwaa. Fakkeenyi yoo si hime, an amma sheekolee keessan mara Shee Muhammad Waadoo kana, wallahi an nama dilbii tokko se yaa beektaa dur. Shee Muhammad Waadoo duniyaan achi nu himte, Ameerika irraa dhageenye bo. An asii nun beeku, Keeniyaa hidhaan qabu sheek. Shee Anwaari noo. Shee Anwaar akka waan gareen wajji dalaynu, akka waan achitti qaraasisuuti biyya Su'uudii tanu turre. Ani waggaa 12 haga abaa hin ariite sheek an biyya ture. Kaati daawaa na dhoogite abbaa dhiira. Maal jettan? Rabbi mana nu haa kennu. Qalbii teenya Rabbi haa tolchu. Da'ama diini maqaa ari'ame malee ani nama hatuun leemii, nama rabbashuun leemii, gosallee wal nama oofu, nama nagaa. Maal jettaan? Daawaan dhiisu jedheetti diini galgala natti gadda wal'aa turte ijoolleen federaalaa sheek. Hin dhiiftu waan jettu sana, hin dhiiftu. Eessa jirtan isin? Amma wal agarraa, ganama wal arguu wayyuu jedhaan. Na sodaachisuuf na erganii bar sheek. Eessa jirtan? Ganama eessa wal geenne? Bakkuma shaayii wayiititti wajjin haasofnu. Hin dhiiftamoo kana dhiifteetti hin dhiiftu daawaa gootu kana. Odoo hin dhiisin deeme, guyyaan jabaattee naman na oofe gaafsanu yoo si waa godhani hin duunaa, asuma ijuma teenya duraa deeminaan jedhanii deeme malee sodaadheen deeme. Diinii kana gaafsan ammoo sheekotallee waan jedhe qaba. Daawaa yoo dhabe namni du'u anuma, isin martuun duutan jedhee. Maali jennaan, biznasa wayii qabdi sheekoleen dalgaa. Isin amma gareen qabdani? Garee gaaddisaan jenne amma. Gareen gaaddisaa barbirrii qabdi. Qabdi moo hin qabdu? Teenna tolumaan qabdu. Wata Rabbiin malee waan qabdu. Ol kaaneetuma daawaa goone kazaraan kiyya tokko meeti. Duniyaan kanaan na beeyti sheek. Hin dhageenye isin. Beeytani kazaraa kana? Maqaan isaa maal jedhama jennaan, daf'u zaalim jedhama. Dhageettaniiti. Waan mujrimaan ofirraa deebisanii. Rabbi nurraa haa deebisu. Rabbi isin haa tiisu. Wal ta'uu isinii haa kennu. Mee harka wal qaba. Harka akkatti wal qabadhaa mee. Wal qabadhaa. Akka sodaattuu wal hin qabinaa. Qajaru. Wal qabdanii? Afaan keessan tokko haa ta'u. Wal qabadhaan jenne ijoollee. Akkatti wal qaba. Rabbi tokko isin haa godhu. Mee namni qabaa kana keessa amma nama qabadhaa yoo an jedhu bara nama si bira jiru qabatta. Fedhee Jimmaan qabatte, fedhee Arsii qabatte, fedhee Harargee qabatte, wal qabatta immoo hin qaban. Harki keessan tokko haa ta'u. Yaa Rabbi, kalqii wal ta'e kana waan isaan hajamen innaa keessummeessi. Yaa Rabbi kiyya, hoo rizqii illee baniif. Yaa Rabbii kiyya, hoo rizqii baniif. Laa ilaaha illallaan afaanitti isinii haa deebitu. Yoo du'aayii kadhatu heddan, namni gariin du'aayii buna dhaabu malee, caatii qopheessu malee hin kadhatu bara aadaa keenyatti. Qoricha isinii himu'an du'aayii barbaaddu. Du'aayiin Rabbii caatitti na jamtu natti dhaarina ammoo. Raka'aa udu'a godhu, raka'aa lama salaati. Telefoona godhi Rabbii keetitti. Boo'i immoo wayita san. Qiiblatti garagali, addumatee mee mana keetti boo'i, Rabbi sin hongisu. Namni wayita mirqaanaa dogongorulleen hin mala beekta. Biyya teennatti, biyya Arsii kanatti, namni mirqaanee yoo caatii qabee du'aayii kadhatu hin dogongoro. Maal jedha? Ante Allah wahiin fira du'aayii nuura jedha. Bara akka jedhu dhageette, wahiin firat wahii nuura di'a. Bara Rabbiin jaa. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa obboleessa kiyya jaa. Waan jedhe kan amma dhageette, ante Allah jedhee Rabbiin jaa bara, yookaan murtii dabarsii yookaan bu'e angorraa jedhe. Waytiin ati hin dogongorre yoo uf cabsitee qalbii teetii yaa Allah, yaa Allah. Awwala du'aayii kadhu, zikrii Rabbii godhi. Maal jettee goota mee laal? Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyii wa yumiitu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Jechaa kana deddeebisi adduma ta'e. 10 faa jedhi, 20 jedhi. Astaghfirullahi heddummees. Astaghfirullah wa atuubu ilay. Astaghfirullah wa atuubu ilay. Astaghfirullah wa atuubu ilay. Jechaa kana heddummees. Du'aayii teenya Rabbi haa awwaatu. Du'aayii teenya Rabbi haa awwaatu. Balaa jalaa Rabbi isin haa baasu. Lafa dhuftan tana Rabbi rizqiin isin haa keessummeessu. Gosarraa baatanii fira keessaa baatanii rizqii Rabbiitiin keessummaaya. Carraa barbaaddan argadha. Bakka keyrii malee hin dhaqina. Yoo Ameerikaan keyrii jira qabaatte, Rabbi isin haa fidu. Yoo Orooppaan keyrii isinii qabaatte, Rabbi isin haa fidu. Yoo Kanaadaan keyrii qabaatte, Rabbi isin haa fidu. Yoo keyriin qabaatin hoo, asumatti isinii haa kennu. Asiin isinii haa qajeeltu. Akkaawuntii namuu asii qabaa bakka wallaaliin. Ameerikaan qabnu natuu nama amma dubbii san beeku. Shee Abubakar, eessa jirta? Dur Ameerikaa tana namni deema, nama Ameerikaa ka'e odoo inni achi hin gahin intala kennaniif duraan. Waraqaa wayii argate jennaan afurii shan namni gugurdaan itti dhaqee intala tiyya fuudhi jedhee, bareedduu ta duraan zarii tuffatee dhooggate. Intala kennaaf. Ani immoo maal jedha? Abbaan rizqii qoodu Rabbi. Ameerikaa dhayxeef Awurooppaa dhayxeen zeeginnata Rabbii jala isin jijjiirtu. Nama Rabbiin dureessa godhe odoo gandaan baane hora. Namni Rabbi hiyyoomse Awurooppaa Ameerikaatti illee hiyyeessu. Dhuga moo hin sun? Namni ilmaan teenna dhagaya. Qalbii qabdu. Rabbii waliin dhabina. Qalbii qabdu. Kadhaa Rabbi guddisa. Namni gariin sharxii godhate waytii mirqaanaa bichaa Rabbiin kadhata. Waytiin Rabbiin kadhatan wayta nabseen si mirqaantee booyaa kadhu adda bayi. Dhoysaan Rabbiin kadhu. Nama dhoysaan Rabbi imaanni namarraa mul'ata. Yookaan ka afaaniin nu geennu kun tapha fakkaata. Akka taphaa Rabbiin hin kadhatina amaanaa Rabbi. Qalbii teessan cabsaa Rabbiin kadha. Sunnaa soomaa Rabbiin kadha. Maaseta dhiisaa Rabbiin kadha. Istikfaara deebi'aa Rabbiin kadha. Tawakkula Rabbi tayaa Rabbiin kadha. Namatti hirkatteetiin hin eeggatin Ameerikaa, namatti hin hirkatin, Rabbi hirkadhu. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Namni irkoo gara irkootii namni namaa ga'u Rabbi malee hin jiru. Rabbi nu haa ga'u. Rabbi isin haa irkisu. Fudhattan moo waan an jedhe? Du'aayii Rabbi ol isinii haa fuudhu. Afaan keessan tokko haa ta'u. Namni keyrii bar as taa'ee duniyaa tana keyrii ta'e. Namni keyrii nama diin qabu. Namni diin hin qabne keyrii hin qabu. Ganda warraatuu dhibee dhufe. Nama bara namni marti bara as hin seenne, ama masgiida kanan salaanne, nama Shee Muhammadi eenyu, Shee Anwaar hin beeytaa jedhanii Harargee dhufee hin beeyne jira. Nama Arsirraa dhufee Shee Muhammad Waadoo beeytaa hoo jedhanii hin beeyne jira. Maaf jenna, bakkuma dur biyya oolu oolayin. Duruu biyyumattuu sheeka dhiyeessaa miin. Zabanaannoo sani nama salaatan dide irratti biyya teenna tana salaatuu dinna. Yoo didan nama kassasa namni. Kassasanii yoo jedhan sheekolee hin rakkisanii. Ani immoo maal jedhe sila ka Abbarakaan, odoo nabiin bira ta'uu baatte uxiitu jadalan jedhe. Nama sirritti gartee waa akka itti mormii beeku jedhe. Yoo sheekolee taawwan muggutan haga addacha sabarii deemanii nama keenya irra salaatuu didee maali jedhan. Ani immoo yoo na gaafatanii ittiin hin jiran, situ itti salaatuu dide jennaan, ee ana jaa. Maa namtichi wayita jiru salaatan salaatu, ana odoon dingata namtichi ruuhin itti deebitee ol jedhe yoo na kassase na qaxxaasisa, saniif dide yaa. Argitanii yoo namtichi wayita jiru salaata jibba. Amma du'e jechaaf irra salaata, odoo namtichi dingatuma duuti ruuhin itti deebite, namtichi kun odoo mootummaan na himatee na qaxxaa sodaadhee dhiise irra salaatu. Waan inni dur wayita jiru jibbu. Salaata jibbamoo hin jibbu wayita jiru. Kanaaf obboleeyyan tiyya, namni gaafa biyyaa bakka diin jibbu, hafuura diin jibbu, har'allee hin dhufne masgiida. Keeniyaa dhufeef hin jijjiiramu, abbaa Rabbi jijjiire malee. Rabbi isin haa jijjiiru. Gara diin jijjiirama. Uffata tolfadhaa, mataa tolfadhaa. Nama badaa maaliin beeyta? Hir'ina diinii keetii maaliin uf beeyta? Mee mastaawitii uf laali. Mataan keetiif ka hiriyyaa keetii yoo waliin fakkaata. Islaamummaan bar mataallee si tolchiti. Mataallee Shee Anwaariin faa gaafadhu, akka shari'aatii haadadhu. Kada kana haaddee akka korto magaalaa akka ilma gowwaa deemtuu min. Surree qixxee wannootitti godhattee yoo ati gad jettu haga kana qaawni eegee mul'ata. Kanaan wajjin hin uumina. Rabbiin yaa sodaadhu. Hin balleesse. Surree ta'e eeggadhu. Shaamizii kee eeggadhu. Mataa kee eeggadhu. Biyya tanatti abbaa haatee si bira jiraattee sin gorsitu yoo diinii kana hin qabatin hin badda. Yoo diin kana hin qabatin namni haadha bira hin jirre, ka abbaa bira hin jirre, ka gosa keessa hin jirre eenyu gorsa ishee? Nama diinitti hirkadhu. Oduu Rabbiitiin deemi, oduu Nabiitiin deemi. Sa'aan ishaayillee ga'ee na fakkaata. Rabbi nu haa araaramu. Rabbi isin haa tiisu. Mashaayika isin qabdan Rabbi isinii haa tiisu. Ulamaa Keeniyaa jiru Rabbi haa tiisu. Anallee namni lafa tanatti gadi na hambise, namni lafa tanas na fide warruma Keenyaati. Warri asitti illee gad na hambise warra Keenyaati. Warra lafa tana fidee wan nu argisiise ulfinna haa argu. Warri duubatti nu hambisee ganda rakkoon jirtu maraa nu argisiise keyrii haa argu. Riskii halaalaatiin wal haa argu. Harka ol qabdan moo hin qabdu? Ijoollee teena ta Harargee miidiyaa akka waraabne jedheen an har'a namaa maal jennaan dheengadda Sheekh Abdurrahmaaniin dhooggatanii waraabame jira. Argitoo dhiisaa wanni sun haa hafuu jedhee. Na gaafatan maaliif si dhooggatan naan jette ijoolleen bakka hedduu na dawwalte ishee. Bara gaaf san argaami duniyaan nu argiti. Odoo miidiyaa ta'uu baattee waan feetan na gootan qaaqan qabdan. Rakkoon sanii beektu. Ufumaa wannoo ofii dhaabdanii oduun ala keessa isin facaati. Meeshaan kun gowwaa abaan nama dabarsa. Rabbi nu haa tiisu. Afooytu lillaa. Barakaa isinii haa godhu. Waraqaa hulaan haa banamtu. Waa eeggattani. Asii Rabbi isinii haa badhu. Isin alaa sharxiin isin nama Rabbii ta'uun rizqiin isinii haa dhuftu. Waraqaallee rizqima isin kara islaamummaa deebi'uun kaayoo Rabbi barakaa isinii haa kennu. Waan argattan Rabbi irraa argadha. Ulfinna Rabbi irraa argadha. Rizqii Rabbi irraa argadha. Barakaa Rabbi irraa argadha. Asii waa argate namni waa argate martuu. Islaamummaa jaalala asii Rabbi irraa argadha. Namni garii islaamummaa tana seenuu dide Qur'aana dhibe. Warra Qur'aanni dhibe Rabbi haa galchu. Nama Qur'aana qara'ee innuu dhibamaa ta'ee Rabbi haa fayyisu. Namni gariin baraa qara'ee tuma dhibamaa ta'ee oduun diiwwaa isaa bu'aa dhabde. Namni gariin qaraatitu dhibe garii eega qara'ee innuu dhibamaa ta'e. Aannanuma adii bareeda kana yoo qodaa badatte elman hin bada. Onneen badduun diin bareeda balleessiti. Namni dhibamaan qara'eelleef hin jijjiiramu. Namni dhibee qabu. Namni dhibee eega hasadaa qabu. Namni dhibee gartee eega sanii nifaaqaa qabu. Nabii biratti balleessee lafaa warri akka Abdalaa Ubayy ibn Saluula fuuldura nabiititti saffaa duraa taa'ee akka duniyaa wajjin hin jiraanne warri murjifuuna fil madiinaa warra nabii wajji salaatuu mishee warri magaalaa sochoosu jedhee Rabbi waame warra biyya waliin dhahu jechu achi keessaa Rabbi nu haa baasu. Garee sanitti Rabbi sin makin. Garee sanitti Rabbi sin makin. Garee waa qooddu garee nama addaan qooddutti Rabbi sin makin. Ani sheeka gaafa dheengaddaa tokko muhaadaraa ummanni keenya ka achitti na waame gaaf san Shee Anwaariin hin argine isin. Muhaadaraa achitti godhanii du'aayii godhe ummataan waan jedhe nama isin keessaa nama qoodu yoo towbate towbaa Rabbi haa waffaqu yoo dide dhibee nafa isaa addaan qoodu Rabbi itti haa sallatu jenne. Nama gosaan addara qoodu hawaasa wajji buluu dhoogge wal gargaaruu dhoogge harka wal qabuu dhoogge kuni ganda kana kuni biyya kana jara na biraa deemna moo asitti dhumna. Biraa deemna. Mee biraa deemna namni jedhe. Sharikaa ummanni keenya kalee wali qabu isin hin beeytan. Maal seetan isin? Afaanitti gara dhuftee moo hojii? Kuun Arusii jedha, kuun Harargee jedha. Ka kanaatii mi ka seenaa qabu yoo isinii himne Harargee Farsiin seenaa wali qabdu beeytu isin. Seenaa qabsoollee ta kalee sun ta biyyaa wali qabdi ka kana caalu jira. Maal wali qabdi? Hadiisa Rasuulaa ulamaani awwala hadiisa Rasuulaa biyyi keessatti ilmiin hadiisa argamte biyya Harar sheek. Shee Anwaariin dhageettamu dhage. Ulamaani Arsii achirraa baratee galee Arsiin lama turte dura. Baaleef Diida'a. Baaletti Shee Huseen Fadiistu gale. Shee Huseen Fadiis dura ulamaani Arsii biyya san ture moo hin turre? Shee Ahmadii Arsii ka tafsiiraan beekame Arsi moo Arsii? Shee akka akkana moo? Shee Jamaal Taa'aa Arsi moo Arsii miti? Ulamaani hedduun ni jira ka Arsiillee achi. Nuti maal walitti qabna dhiiroo? Sharikaa Islaamaati. Sharikaa diin walitti qabna. Dhuga moo soba? Mee namni dhuga jettu harka baasa. Nama harka naa eege namni hin baafne hin jira. Wallaahi kana. Biyya Arsii diidaa jenna, Arsii gamaa jenna, Arsiin gamanaa Baalee amma jihaan jiru kana jaran akkana akkana. Arsii Baaleetitti Sheekh Huseen Fadiis wayta galan. Sheekh Huseen Fadiis dura Fadiisii barsiisaniiti bar. Wayta Sheekh Huseen Fadiis achi barsiisu, Sheekh Ahmad Arsii achi jira. Wayta kana dhageeffadhaa jool. Arsii gamana gamaatitti hoo eenyu fa'aa gale? Sheekh Muhammad Amiin Ejeruuttu gale Diida'atti, Sheekh Mustafaa Karrayyuuttu gale laga Karrayyuu jedhanii laguma sirkaa tanatti. Ulamaani hadiisaa awwala ilmiin hadiisaa achii nuu galte. Isin ammoo waan xiqqaan isin maal jennaan, Arsiin dubartii jaalatti, maal dubartii nubicha jaalatte, isinuu maal jechuu waan akkana. Ee wallaahi. Gaafa tokko dhangaggoo dhayneeti. Dhangaggootti walgahii guddaa takka beeyta. Achittiin gartee wayii irratti dubbadhe, amma dubartiin birrii akka malee kennitu ijoolleen awadaayi. Rabbi haa tiisu ijoollee sammee abboo. Abboo Rabbi haa tiisu. Ijoollee teenna taar argee Rabbi haa tiisu. Warra diinii masgiida hedduu wajji jaarre jaran. Gaaf san gabayaan akkaan jirti biyya keessa sheeka. Arjummaa gaaf sanii Dir'awaa keessatti bakka fedhe yoo deeme ijoollee awadaayitti dawwaladha ijoollee. Achi ijoolleen nu gargaartee masgiida bakka rakkanne mara nu ijaarte. Jara san Rabbi haa duroomsu. Jarri illee bara warri gaafa sanii Finfinnee jira sheeka. Dubbiin jajjabaa. Kun Adaamaa gale ol fuudhame martu, namni diin kaddame ol fuudhama. Haqaan deemaa, nama nagayaa taya, nagaa Rabbi si haa kennu. Ee funyaani wal ulattee kunillee kennaami, kunis kennaami, akkami keetii miti. Bashitanya afaan Amaaraa maaliif akkana jedhe beeytaati? Afaan Amaaraa kana namni sodaataaf jedhe. Rabbi isin haa tiisu. Rabbi nu haa fayyisu. Gosummaan nabiin kenna maal jedhan sheek? Ajooftuu jedhanii. Shee Anwaar isinii dhaame moo hin dhaame? Namni dhibee biyyatti qabdu bakka dhufte tanan fidin, bakkee tanatti ati nama harka qullaa jirtu waa Rabbi irra kajeelta, dhara dalagaa kajeeluun siin taatu, waan kana ofirraa lafa buusi. Lafa kaa'i, ofirra. Darbi ofirra. Rabbi nurraa haa darbu. Falfalli isin keessaa haa ba'u. Budaan isin keessaa haa baatu. Budaan isin hin nyaatin. Falfalli isin hin argin. Shirkiin isin hin argin. Warra walitti urgaa'u Rabbi nu haa godhu. Rabbiin hafuura keenya haa tolchu. Achitti gaafa dhangaggoo waan jedhee, mee namni dubartii jaalattan jennaan, namni akkuma jiruun baase, biyya Harargee bichaa mire. Laa ilaaha illallah, haganumatti Arsii taatanii jee. Rabbi nu haa tiisu. Barakaa godhaa. Barakaa godhaa. Ilmaan tun barakaa haa godhattu. Ilmaan tun barakaa isinii haa godhattu. Asii isinii haa qajeeltu. Asii namaa qajeelti, yoo asii qajeelte nama hin dhibdu, isinii haa qajeeltu. Isin masgidatti qajeeluun isinii haa qajeeltu. Isin ulamaa wajji wal ta'uun isinii haa qajeeltu. Isin halqaa ilmii keessa jiraatuun isinii haa qajeeltu. Masgida mukeessinaa. Qur'aana qara'aa, hadiisa baradhaa. Maaliif isiniin jedhe? Biyyatteen mee dhagaya. Warri biyya alaa waan deebisu zabana kana waan hin jirre wayii nutti as baasanii ilmaanii wajji rakkanne jedhan. Hin dhageettani amma? Ilmaanii wajji rakkannee seeran jirren nu bahee jedhan. Walaakin ammoo kanaami namni karaa dhufe bakka fagoo irraa dhufte, biyyi Emriikaa Awurooppaa tun biyya wanni Rabbii keessatti hin dubbatamne, ilmaan teenna dhayxee akka wanni Rabbii dubbatamtu goote bo. Masgiinni bar lafa qullatti hin ijaaramne, lafti hin argamne Ameerikatti bar, lafti sun masgiinni sun waa jijjiiranii itti ijaaranii. Mana ambaattu masgiida jijjiirame bar. Dhuga moo soba? Manni biyya Amriikaa jiru guutuun charchi. Masgiinni. Sheek akkana moo, sheek waan charchitu masgiida ta'e bar. Rabbiin charchii san masgiida deebise. Hamtuu gadi baate guutuu Rabbi hawaasa sanirraa Rabbi haa deebisu. Waan diinitti gabbaye, waan ilmaan teennatti bahe, aadaa badduu Rabbi nurraa haa deebisu. Rabbi nu haa tiisu. Nu martuu afooytu lilla. Hamtuun isin keessaa haa kaatu. Rabbi biyya carraa isin eeggattan isinii haa baasu. Warra Naayiroobii jiru guutuu Rabbi haa baasu. Warra gartee Kaakumaatii Rabbi haa baasu. Ilmaan teenna ta Kaakumaa jirtu sun haa milkooftu. Rabbi haa milkeessu, barakaa haa argatan, ijoolleen teessan tun haa barakattu, isinuu wal jaalalaan barakadha. Namni gosa nama lakkooftee addaan qoodaa baate tohubadhu obboleeyyani jedhi. Innamal mu'minuuna maal jettan? Namni islaama mu'mina ta'e martu obboleewwan jedhe. Eenyu jedhe? Rabbi jedheemi. Mee Rabbi jedhee tana namni mirkaneessitu harka baas. Harka lachuu baafte, dhugumaan baafte moo hin sobda? Amalli keessitti hin deebi'u? Toobaan tun toobaa haqaati moo ta adurreeti? Ta haqaatimi. Adurreen bara toobattee hantuuta yoo fixxe afaan haqatti jedhan. Maali jennaan, ittiin deebi'u. Yoo hantuunni achiin bahe qaata itti deebitti. Rabbi toobaa haqaa Rabbi nu haa kennu, isin haa tiisu. Sagaleen mashaa'ika keennaa akkuma dur haa dhagaamtu. Tashee Muhammad Waadoo, tashee Anwaarii keennaa, tashee Ahmad Najaash, tashee gartee Muhiddiin warra siinqii hedduu nama.